Waggoottan hedduu fi saamichi lafaa magaalota Oromiyaa fi qonnaan bultoota irratti gaggeeffamaa tureenii keessumaa qonnaan bultoonni Oromoo naannawaa magaalaa jiraataa turan buqqisuuni. Qonnaan bulaan osoo hin jaallanne beenyaafaa osoo hin arganne qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqaa akka ture qonnaan bultoonni aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa fi qonnaan bultoonni magaalaa Baatuu kan kaasanu. Iddoo keenya keessatti 4-3 abbaan qabeenyaa akka fudhatee oduu gahaa tokkoon kafalleef itti dhufii fayyadamaa jiru. Isatu itti guddate malee qotee bulaan guddataa jiru. Namoonni sunniin iddoo sana keessatti lafa akka itti kooyyamu lafa akka arfaasaa jedhamutti lafa akka 44 jedhamu keessatti qotee bulaan rakkatee bulaara malee namoonni irraa buqqee kennan. Lafti bakka bu'iinsa illee akka kennamuuf hin jiru, manni jireenyaa illee akka kennamuuf hin jiru, beenyaan illee gahaan akka kennamuuf hin jiru. Rakkinichi furmaata dhabuuni hidda gadi fageeffachaa saamichi lafaa maqaa investimentiin qonnaan bulaan buqqa'uuni magaalota Oromiyaa gurguddoo hedduu keessatti gaggeeffamaa ture yeroo ammaa kanatti godinaalee fi aanaalee keessatti babal'ataa akka jirus qonnaan bultoonni kan kaasanu. Beenyaa xiqqoon beenyaa gabaabduu nurraa fudhanii sheerii kennanii irraa buqqaaneerra. Uummanni sun haga irraa buqqee irraa qe'ee akka yeroo ammaatitti haqoonni dhabe qonna dhabee ka hojii dhabe hojii dhabee. Namoota gizee sheeriin hektaara 203 fudhatee jira. Labsiin kan jedhu ka biraati. Bulchiifni ammoo kan hojjetu ka biraati. Lafti kennameef tokkollee hin jiru. Walqabaa saamicha jechuu danda'ama. Armaan dura lafti qotee bulaa ganda keenya keessa kan fudhatamaa ture. Rakkoo qonnaan bultootaa kaasan furuuf dhaabbatni miti mootummaa Land for Life Itiyoophiyaa mootummaa waliin ta'uun hojjechaa akka jiru miseensi dhaabbatichaa kan dubbatan. Akka biyya keenyaatti ragaa lafaa ammayyaa ta'e hin qabnu. Ragaa lafaa ammayyaa ta'e dhabuurraan kan ka'e abbaan arge akka barbaadetti lafa itti taphataa jiraachaadha. Otoo sirni bulchiinsi lafaa cimaa ta'e haa jiruyyuu malee akka biyyoolessaatti. Kan iddoo tokkotti dhimma lafaa qindeessu hin jiru. Garuu naannoo bira yoo dhufne biiroon lafaa hundeeffameera. Haala haaraanis riformiin gaggeeffameera gara fuula dura. Ragaa lafaa ammayyaa'aa ta'e qindeessinee gaafa qabne saamicha lafaallee hir'isuu ni danda'ama jechaadha. Saamichi lafaa kallattii maraan babal'ataa jiru sababni guddaan qaamoleen hooggansa sadarkaa gandaa kaasee naannoo jiran wal simuun hojjetamuu dhabuun akka ta'edha. Biiroon lafa Oromiyaatti daayireektarri qophii karoora itti fayyadama lafaa obbo Daawit Abdiisaa kan dubbatan. Karoora itti fayyadama lafaa kun akka biyyoolessaatti utuu hojiirra ooleera ta'e bayee hojiirra ooleera ta'e namuu waan hojjechuu qabu hin beeka. Seerri hojiirra ooluu qaba. Seerri kun immoo dirqisiisaa ta'uu qaba. Maaliif seerri bahu kun namni kana godhe kanatti gaafatamuu danda'a, kana adabamuu danda'a isa jedhu sana. Isa seerarra taa'e sana hojiirra oolchuu dhabuudha. Hojiirra tu oolchinirra ta'e yookiis immoo qaamolee addaa hojiirra oolchinirra ta'e saamichi lafaan babal'atu. Yeroo ammaa kana akka naannoo Oromiyaatti dhimma weerara lafaa hanbisuun walqabatee keessumaa beenyaa qonnaan bultootaa seeraan deebisuunis walqabatee hojjetamaa jira jedhu obbo Daawit. Kuufama yeroo dheeraa ture waan ta'eef akkamittiin kana dhaabna kan jedhu sun karoora itti fayyadama lafaa naannoon qorateef hirkaa qaba. Garuu haala adda addaatiin utuu jiran oliin taa'ee jira. Naannoon keenyas qaba qorate. Guutummaa Oromiyaa karoora itti fayyadama lafaa qoratamee jira. Isa kana immoo hojiirra oolchuuf yaaliin illee jalqabameera godinoota 3 irratti. Isa kanatu babal'isna godina guutummaa Oromiyaatti babal'isuudhaaf yaadne jirra.